Yoya ammas yoya ilmaan ayyaa bika jirtan malattuu nageenya keenya ka waaqaa ka oromummaadhaa ka onni irraa madde sanaadha qabu. Warra sanii bareef akkam nu bultan nagaa nu bultanii warra sanii dhihillee ka akkam nu ooltan nagaa nu ooltanii sanin jenna. Yoya radachaane salaamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ashabaal kafuune nooru qariibu anaa dhufu welcome to Shabba Media. Ewa qomatenya no ballis waan dubbanu min aksi baritenya leen ebisi tumura kenya la waqti tolchina rabbi khatimata yan wa barachun da kenya sagata tenya tararatiga wa ebete sena raile wan amma kesi jorrele wan tekti demlutilega nu ake ka qabanne sari di hanne jira hayu senati fit intara siyasa da obbo Nasir Khalil qabanne sari di hanne gara kesi akati simatin benu gara kenya namo yoya yannani aderon ana dofu qaribu ana dofu welcome to Shabba Media adero nagadu gafada obbo Nasir Khalil wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh baga nagaan weedani asirratna Facebook sani fi udogolatoma hayyaganullee yeroo teessan aarsaa gootanii asirratti nu argamuudhaan waan beektanirraa waan gartanirraa argaa dhagayeetiidhaan nu arjoomuudhaaf asirra nu dhufu keessaniif ulfadhaa galatooma isin jenna. Ilmaan ayyaa sagantaa keenya kanarraa keessummaan keenya obbo Nasir Khalil akka nu waliin turtanillee kaasumaan nu isin afeerra. I think seenaa fi beekuuni lubbuu olchitee jaani ati qoruphoodha na fakkaata ilmoon qoruphoodhaatii fi ilmoon qeereessaa waliin beektee seenaa wallaaluudhaan diina waliin taphatte qorupheen mana galtee haadhatti himtee eega seenaa dhageesse ammoo galama waan waliin jaan isaan lachuutu waan waliin jaan gaalafa kaayamte jechuudha. Obbo Nasir Khalil jechuu dandeenya yeroo garii olmayni keenyaa fi wanni garii beektee diinaa fi firaddaa wallaaluudhaa tuni seenaa fi wallaaluurraa ni taati jechuudha. Maaliif namni seenaa fi beeku akkuma qoruphee kaleessa ilmoo qeereessaa wajjin taphattee guyyaatti aan ammoo waan haatee siimte natti illee himte jettee dammeexee jalaa gorte sani wanni garii tan hojjannu fi wanni garii ta arkaa jirru sabni kun of baraaruudhaafuu seenaa ifii beekuu qabaa yoo seenaa ifii hin beekne ammoo akkuma ilmoo qoruphee sanitti bineensesii nyaatu wajjin taphata jechuu dandeenya yeroo machi nu haanu. Hedduu dhugaadha kuni waan mamma sanatti fakkaata warri adiin kun waan jedhani those who do not learn from the past mistake are deemed to repeat to fail wana jechaan ibsuu dhabuun kiyyani mala yaanni isaammoo maal jechuudha namni dogoggora isaatti fi waan kalee keessa dabrirraa hin baranne deebi'ee dogoggora fakkaataa waan hin hojjenneef hin jiru waan akkasii kenna asa akkasiiti namni yoo seenaa beeke waan gaarii hojjetillee beekaa yoo seenaa beeke bakka kaleessatti kufillee yaadata yoo san beeke immoo rakkoo fakkaataa keessa akka hin galle irraa of eeguu danda'a jechaadha dhugaadha kun. Talmacinatti warri nu duraa akka nuti arran dogoggorree fi waan nu dhiisanii dabran numa jirti jechuudha. Ebarkaa beektii arra uummanni Chaayinaadhaa yeroo Ameerikaa wajjin falmatu seenaa hoggaa 5,000 irra dhaabbataniiti jechuudha. Arra Yahudaa fi Israa'elii fi Iraanis hoggaa oolalan jarri lachuutu seenaa mataa ofirratti dhaabbateeti jechuudha. Arra konfliktiin addunyaa tana gubbaa jirtu ta seenaa lagatte waan jirtu natti fakkaatu jechuudha. Namni seenaa lagate diinaa hin qabu haa. Ebarra beektee nama seenaa fi beekuutu firaa fi diinaa adda beekaa jechuudha. Kanaafuu akka nuti hin dogoggorre haa abbootiin teenya waan nu dhiiftee deemtee jira jechuudha. Legislation heera tumamee labsamee Oromoon itti dalagatte kan arrallee dhaabbatu jira jechuudha. Heera manaadiidha. Walirra deddeebinuuf waan biraati jechuudha. Barka arraafillee furmaata nu taa'adha. Heerri kun heeruma addunyaa gubbattuu legislationni tokko
eega takka seera ta'ee tumamee labsamee hojiirra oole yoogaa gumii akkasaniitiin heeri san fooyyee malee yoo gumii walitti deebitee heera san kaafte malee heeri san qaa'ilaa guyyaa qiyaamaa numa taa'aa jechuudha. Heerri mana adiidhaa akka nun dogoggorre lafa nuu kaa'ee jiran fakkaata. Manni diinaa kami manni Oromoodhaa ifa gala. Gaa duuba salirraa illee haga tokko nuu tuqiiti. Beekaa seenaa beekuun qulfiidhaa eega jenne. Sibira gaa kitaabni hedduudhaa jechuun dhagee jechuudha. Obbo Naasir duuba beektee meeshaa manaa isaa odoo lakkaa'anii kitaaba irra guddaadhaan anjaan jechuudha. Wanni inni dhaloota dhufullee dhaachisuu ta'a waan gurguddoo sibira jira. Mee waan gurguddoo sibira jirurraa heera mana adiidhaa akkuma beektee riqichatti itti fayyadamee eessarraa kaanee arra eessa geenyee tanamee seenarraa if booda nuu deebii waan sibira jirarraa ragoota nu tuttuqaa uummata keenya kanaaf waan nu ibsi. Manadi waan aaraan godhame waan murtii lolaati. Gadaa melbaa booda gadaa melbaa turabse naannoo 1522 toora. Gadaan isaa akka seenaan himutti lolaa jechuudha. Gadaan sun lolaa isa mudate. Eegasii gadaan odaa bultum loluma labsuuf fincila labsuuf dhaqee loluma qabu namni gadaa bulchiinsaaf wal jijjiira. Gadaa melbaa booda mana adii kana jechuudha. Inni akkasii mee amma wanni dheeraadha wanni keenya. Akkamitti bakka tana geenya kalee maal keessa dabata waan jiru irratti xiyyeeffachuu gadhaa. Mani egalitarian democracy kajee asumaro mulaggasii akka gaariitti ibse caalaa ibsuu hin danda'u sirna gadaa Oromoodha. Inni akkasitti ta'ee akkamumatti bakka tana geenye waan jiru irratti xiyyeeffachuu gadhaa. Akkamumatti as geenye qoosaadhaa. Qabsoon amma deemee federeeshinii amma jiru kanaa fi silaa afaan Oromootiin ijoolleen baratuun kun namni afaan Oromoo dubbatu Oromiyaa irratti nama bulchu mana murtii dhaqee namni murtii haqaa haynillee jiraatu baatu akka deemu poolisii dhaqee simaa baloo malee namni rakkoo isaa akka himatu waan daanyaan isaan jibburree isaatiin akka dhaga'u kana hunda mana hakimaa ijaaruu waan adda addaa baajata baasee if tajaajiluu fi mirgoota ammaa jiran kana akkamitti Oromoon bakka tana ga'e. Maal irratti qabsaa'anii Oromoo qofaam saboonni biraa illeen saboonni Itoophiyaa keessa jiran qurfamuun akkamitti as ga'an. Amma maal keessa jirra garamitti deemaa jirra waan jiru kana historical background isaa ilaaluun gaarii natti fakkaata. Gaamme. Itti fufi. Hayyee rakkina qabu karaarra jirta itti nuuf fufe jechuudha. Eessarraa kaanee eessa geenye garam deemaa jirra. Amma mirgoota egalitarian democracy ijaarame sirna bulchiinsa Oromoodha. Addunyaan beeku ka biyya feetere irra yoo Google goote kitaabota meeqa baasuu dandeessu. Ka Oromoo miti warri addunyaan biraalleen akka gaariitti beektu gadaan dhugaa gadaan namni tokko yeroo takka malee hin filamne odoo namni waliin ajjeefne faarsee mambultii heeraa gartee taa'ee bulee gadoomee kabajaadhaan halangee walii kennee addaan deemu Afrikaa keessa waggoota 400-500 dabre kana keessattuu gadaan booda amma fooyya'e kuni waan ajaa'ibaati. Uummata akkatti jiru kana dhufanii lafa isaarraa fudhatanii kabajaa isaarraa fuudhanii afaan isaarraa fuudhanii balleessan. Afaan Oromoo kana akka by design education system biyyattii afaan Oromoo akka balleessu dhaqii nu qoradhu jedhanii nama tokko Faransaay ta'edha. The Pioneers of Ethiopia kitaaba jedhamu ka Professor Baaruu Zawudee barreesse. Isa dubbisuun hin danda'ama.
nama erganii biyya alaatti baradhuuti Faransaaytu afaan namaa balleessee afaan tokko godhuutti milkaa'e. Deemee akka Faransaay isaa goona keessattuu maqaadhaanii akka afaan Oromoo itti balleessinu. Deemee nu qoradhu jee Haile Sillaasee fa'aa bara namni erga. Nama biraatiin bara. Akkas godhanii by design afaan Oromoo irratti duulan. Akkam akka godhan. Jeneraalota akkam akka godhan. Wataadara maal akka godhan. Nama immoo maqaa akkamitti akka jijjiiran. Nama mataskaana dhaqee Kiristinnaa ka'e maqaan kee maal ebaluu ebaluuti. Maqaa Kiristinnaan qabdu maqaa haadhaa fi abbaan baasaniif dhiisanii namni tokko mana barumsaa by design akkasitti afaan balleessaa turan, aadaa balleessaa turan. Kanarratti qabsaa'e saboonni Oromoonis kanarratti qabsaa'e. Gaafa dhufanii Oromiyaa qabatanii kaayyoon isaan dhufaniin kunoo kan namni haa laalu, namni haa argu. Isaan qabatanii dhufan kunoo kan kitaa nagastii fi kibra nagasti waan jedhan rabbiitu nu shuume warri jiru. Bakka takkatti jira kitaabni kun amma. Kitaa nagastii fi kibra nagasti. Heera gadaa kareefu dubbanne san heera gartee murtii haqaa kan namni tokko yeroo takka malee waggaa 8 yeroo takka bulchee eega fixate ittiin deebine heera sanirraa Oromoo baasanii gabra godhanii warri rabbi nu shuume kitaaba kana justificationii godhatanii dhufanii Oromoo balleessan jechuudha. Eega dhufan bakka 3 waan isaan hojjetaniin kaasuu fedha bakka 4 kanan ta'a. Arsii irratti waan hojjetanii nama harma muranii miila ciranii hin dhiifne waggaa 7 walii wal lolanii miidhaa geessisan akka gadootti fudhatanii biyyarra nama baasan. Nama lafarraa guuratan. Population afaan Amaaraa dubbatu guddaa garasitti godaansisan waan lafti miidhagduu taateef lafti Arsii lafa bareedduudha namni ni beeka. Kabiraa fixaniiti nama achi dhaqisanii lafeeranii kan baalabbaata godhanii Chirchilleen Arsii keessaa horii argatteen biildiingiin Finfinneetti ijaarame kun horii Arsii keessaa argameeni. Gabbarsiisanii jechaadha. Nama miti Chirchillee gabbaran gaafa sana. Kabiraa kitaaba kana Raas Immiruutu barreessee kunoo kana. Jaarsorratti waan dalagame qofa argee namni kun Iyyaasuu fi Haile Sillaasee fi inni waliin mana tokko keessatti guddatan. Warri kitaaba kana barbaadinaan jettanii akkam barbaadee argatu nagoota hedduu galatoomaa. Ani waan Oromoon hayyoonni ijoolleen dargaggootaa bakka adda addaarraa barbaadi kitaaba kana kitaabni akkasii jira hunda naaf eeranii akkasitti ilaala jechuudha. Kitaaba kana keessa cubbuun jiru. Akkamitti akka nama qoraan kindii harka akkatti irra kaa'aniiti haada dhundhuma 3 kindii 3 nama dhundhuma qabu ol dheerinni dhundhuma 3 ta'uu qaba guddinni ammoo dhundhuma haada dhundhuma 3tiin hidhamu ta'uu qaba qoraan namni cabsee mana namaa geessuu qabu bilisa kiyya. Nama dhufee achitti safare san afaan Amaaraa dubbatu hunda nyaachisuun ta'ummata saniiti. Lafa qotanirraa walakkaa isaanii safaruun ta'ummata saniiti. Walakkaa ol. Miidhaa akkanaa kana keessa dabre Wallagga. Kitaabni kunoo kana. Akka kitaaba kanarratti dookumentii ta'etti Kumsaa Morodaa Dajazmaach Gabre Egzaabeer jedhanii maqaa jarri itti baase Kiristinnaa dhaqanii waraana hanga hin qabne nama lakkoofsisaa daangaa hin qabne irra qubsiisan. Waraana duraan dhaqe malee Gondareedha waraanni kun dhaqee yeroo sana achi qubate. Nama kana hunda qallabuutu barbaachisa inni qallabuu qaban. Gibira inni isaan gibira namarraa hin guuranne warra Kumsaa Morodaa kanaattu gibira
warra Benshangul ka warqii baasus waan hunda isaantu godha. Waqeetii 500 waqeetii waan warqiin safara waan akkasii waqeetii 500 akka kafalutti murteessan Jamas Kumsa Morodaa. Barnamni kun Wallaggaan qeellamii fi leeqarraa kaasee haga Benishangulitti lafa guddoodhaa qaba. Warri waraanni achi jiru suni haganumarraa fuudhuun sirrii miti. Itti dabaluu qabda jedhanii oduudhaan 1,000 kafale jee Minilik. Oduu namni itti odeessan. Amma kan oduu inni rakkataa jiru jechaadha. Booda fidaniitti namicha tokkotu jira. Tasammaa Naadoo nama jaan zamaana sanii warra Minilikitti Iyyaasuun yoon andu'e aangoo Iyyaasuun akka naa qabatu indaraasee ta'e Iyyaasuun haa guddisi itti naa guddisi jee kan inni amaanaa itti dhaammate jira dhiyoo isaati. Abbaa Dajjazmaach Kabbadee Tasammaa akaakayyuu Dr. Kabbadee Tasammaa jechuun hiyyaa. Allaki Dr. Kaasaa Kabbadee kama Washingtonitti du'e dhiyoo tanan turre. Akaakayyuu isaatti namni kun warra abbaa Jifaarfaallee balleesse namicha kana. Duuba namni suni maal godhe waqeetii 13,000 akka falkafalu godha horii guddaatu as jira biyyituun badhaatuudha. Ilkeen arbaani jira kanarraa 13,000 irra kaa'ajeen. Namni deemee ilkee arba ajjeesuutti kutee jecha. Namaa miti bineensa bosona Oromiyaallee balleesse jarri kun. Waan sibutti hojjetan waan najjotti dalagan kitaabni kun diiteel godha. Waan biraatiin obboleessa kiyya. Warri Gondaree ka Wallagga dhaqee nagayaan achitti namni safaree fi taa'anii nyaatu jiranii mukkutii nyaatanii tumaalessaa itti dhufaa aanantu itti dhufaa dhadhaa itti dhufaa jedhanii dhaqanii jireenya akkasiin itillee jiraachuu feene jettee Gojaameen wal guurtee dhayitee achi qubatte Wallagga bara Minilik keessa. Waggaa 2 akkana nyaachisan nama san warra afaan Amaaraa dubbatu dhufaniituma taa'anii nu nyaachisaa jiran isaanis nutis afaan Amaaraa dubbanna kun warri kun taa'ee nyaatu jira. Ufumaa dhufanii godaanii dhufanii Wallagga keessa nu nyaachisaa. Kitaaba kana gubbaa waan jiru naasa'u jira. Nu nyaachise Dajjazmaach Kumsaa Morodaatiin. In nyaachise. Minilik din dhaga'ee barekkatti Gojaam irraa namni godaanee Wallaggatti waggaa 2 kana warri sun dhaqanii jara san nyaachisanii jennaan ohoo jarri kun hin qaba hin danda'ame nama 200 ergee warra kanallee nyaachisi jeen. Maaliif seeraan ala namnummaan afaan Amaaraa dubbatu hundi ka duraan achi dhaqe malee dhaqee safaree nu nyaachisaa namaan ja'a jechuu dhiisati danda'anii nyaachisanii nama 200 ergeef kanallee nyaachisi jeen. Akkasitti Iyyaasuun dhufee irraa kaasee waan sanii local government isaa taxation Minilik qofatti erguu qofa odoo hin taane locally akka biyyatti bulchan autonomy qabaatanii akka if jiraachisanii mootummaafis waa kennaa ififillee achitti akka governance local governance akka oolu akkas godhee furmaata san godhee fi Iyyaasuun. Bakka carcaritti dhufanii gaafa dhufanillee Asaffaa Duulaa namni jedhama email keessaan qaba. University of Wisconsin kaampaasii medicine jedhamu achirraa na ergan dhiyoo tana gaafadhee ka university sanarraa argadhee waa'ee carcar kana. Maqaan seenaa sanii Asaffaa Duulaa nama jaanii barreessarraa miti bara 1968 barreesse. Amma Michigan State University fi Wisconsin University ti argama barreeffamni suni. The Land Thinner in Jarjar Province taayitila mata duree jiru hin jira akkasitti. Waan cubbuu dalagame hunda anama keessa deemee waan kitaaba kana keessa jiru hunda osoo hin barbaadu. Xiqqeenyi dhufe, saamichi dhufe, afaan balleessuun, amantii nama balleessuun, biyya balleessuun
nudhaqqabe xiqqeenyi nudhaqqabe kuni akka faaruu ta'e namni kana hojjeteef siidaan dhaabamaa jira ammanta siidaan dhaabamee jira. This is why we are now. Namni kan hunda hojjete. Namni afaan Oromoo kanan dhaqii katti naa balleessan deemii qoradhuu naa fudha afaan kanan balleessaa jee namni heera baase. By design. Duuba qabsaa'ota kufanii fi rabbiif galanni haa ga'u. Qabsoon dheeraan godhamee sabaaf sablammoonni bakka amma jiran kana geenye. Federeeshina sabdaneessaa kana arganne jechuudha. Federeeshinni kun rakkoo kana hambisuuf dhufe. Afaan by design, by state policy. Akka badu irratti murtaa'e kana bakka itti deebisuuf dhufe federeeshinni kun. Qabeenya saamame sanitti namni akka abbaa ta'u deebisuuf dhufe. Ifiin of bulchiinsa dhabame simaa baloodhaan uummata nama gartee mana murtii dhaqee waajjira poolisii dhaqee afaan hin dhageenyen naman beeyinirraa murtii turjumaanaan dhaggeeffatu sanirraa san hambisuuf dhufe federeeshinni kun. Federeeshinni sabdaneessaa kuni perfect illee ta'uu baatu namni illee itti fayyadamee uummata fayyadullee baatu haga ammaatitti mirgoonni argaman kareefu tarreessine kakka afaan ifiitiin ijoolleen barachuu kakka namni ufuma lookaalii naannoo isaatti of bulchuu ka akka ijoolleen waajjira poolisii mana murtii dhaqanii ifiitti tajaajilamu wanni kun hundinuu ka argame qabsoo kanaani. Amma dura kana namni beekuudha qaba. As keessaa baanee amma federeeshinni kun badee furmaanni gara gartee taqalaa gizaatii kaleessaa sanii waan kalee Oromoon keessa waa harka ol qabdan san dubbachuu feetaa.